Viidiyoo ati Mansuurii dalagde tokko Facebook irratti olii gadi oofan Facebook irratti agaree. Hin maraatani baay'isaan inaaffaadha. Viidiyoo sana Inaaffaan garee isaan wallaahi. ajjeese yeroo. Nagaa jirta. Dalagaan. Nagaan qaba wallaahi. Akkamati. Maaf jira maaf garas na waamne garuu bannaatish. Kushiina mata namaa na baasu didde ati. Maali an kushinaa keessa hin jiru jedhani? Daffaar. Lakki jaarsi biyya sanii wallaa nama kunuunsa jedhani anuu garas dhufu hedha amma. Garasi. Maa? Ilaali jaartii jaartii axxaqaalaa biyya Arabaa jiru hundi zamee kaap yoo maallaqaa fi nyaata hin qabaanne hin barbaadu. Mee wallaa jedhee balaan buute kaa. Eessaaf hin naree? Wallaahi maallaqa malee hin ዛሬ jiraatu. በጠዋት ላይ ጠዋት አይደለም ማለት እኔ 5 ሰዓት ተኩል ተነሳሁ። ስንት ስራ ሰራው፣ ሻወር ገባሁኝ፣ ፏፏ ብዬ መጣሁልሽ በጠዋት። ለእኔ ጠዋት Maallaqamni አይደለም didee ለአንቺ ነው። barbaadu. Yaadatta waggaa hadhaa amata darbe waggaa har'aa miti amata lamaaf deema sadiif deemaa jirraayyuu M jennaan natti qoosanii kunoo amma ratiitii hin qabu shaayii qofan dhugaa jaalala Mansuurii. ማ amma gara Mansuur jettaa dubbiin Jaalala kan likkii jirtu wallahi. Innaa fooqii kurnaffaa darbamu itti naa himani deeman. Ani ani jaalala bakka qabda maashaallah inni bar jaalala qabu dide fatiha aboo du'aa godhe mee bannaash ka dafees qabu kun nallee haa qabu. Sin qabiin sin qabiin jaalatti sin qabiin sin qabiin sin qabiin. ማ Ajaadha yoo si qabe kan akka Mansuur irraa si haa qabu qottoo abbaa argirraa sin qabin daraqla daraqan lamma itti arraqe. Zoor jedheetu nu ilaalaa jiru Mansuur baakish kallee walii Mansuur. Ay wallahi naan hasaa barmiseen jiraan. Hiji jiji. Wallahi hundaa'umma keessa bahee na kadhachuu jiraan hin barbaadu malee inni na kadhachuu jira. Wayyee lubbuyyee wayyee wayyee habiibti hawaati qalbi. Gaafuma gaafuma inni sitti jijjiirame dhalaa biraa argate si jijjiirame bichaa TikTokii kanatti waan biraa nutti fidin. Waan biraa keessan galin giifti akka Ani siyaasasiisu fooqii kudha bareeda. lammaffaa irraa darba gaafa inni durba biraa fuudhe. Ee balaan buute kun. Hin gootu illee jedhamu barfatee akka. Of jalaan qabin baddoon akkanaa kan. Of jalaan qabin. Abadan Dhiiraa jedhee abadan. giifti. Dhiiraa jedhee bishaan hin dhugan. Anni Bishaan hin dhugaa dhugan dhiiraa jedhee. Amma amma anni illee ni kitaaba biyyaan jaalala bara ፍቅር እስከ መቃብር jennaan nageenya ፍቅር እስከ መቃብር. Wallahi qoonjiyyee እኮ ነሽ warabban ofii balleessite malee fatee abadde silaa sargii ajaa'iba wayii Masrii keessatti daggasuu qabdaayyuu. Maa jedhi gaayyee. Dimpilish ብቻ በቂ ነው። ወረበት ወላሂ ቆንጂዬ ምንም አይወጣልሽ። ወላሂ በሬዱ ወመ ተከ ከሲም ባል ሰኑ በሶስት ወር በ3 ወር እንዲፈተኝ ነው ሰርግ አድርጌ ምን ነው ራዬ ምን ማሊን ሲበለሰኝ ማለቀቸ ድብቅ ቆይ godhe እኛ ቆይ አንቺ መስሪ san keessatti meeshaa dhiiraa muruu jalqaban jedhanii dhugamaami. Hay murama yoo waati inuma murta. Wallaa Masrii san keessa jalqabame jedhanii ijoolleen information nagaye. Likkii jirtan jedhe. Ee amma Gara ajandaa keenya isaa kanallee qabanii hin qabu wuyi bannaatish ammallee takka akka jammartu du'aayii godhaa jira. Amma akka takkallee itti eegaltu. Ni muran ni muran ni muran amma ni ni murani anu muruu bira ga'eera jira atuun argadhe. Waanee እናቴ. Rabbi si bira haa fidu kaa giiftiiti du'aayii si godhaan as taa'e. Maalis si balleesse wayyee lubbiyyee waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh hayaati qalbi. Wallaahi ganama fataa na goote dhuftee fatiyaan maashaallah. Ay. Ani maskiida deemuudha jedhee xifir qalamii ofirraa balleessaa jira xiqqoo jedheen salaata deema. Maa salaata hin qabdu duree dura maa dibatte? Inni Ee hinnaa kana salaata dibadhu hin qabu akkanatti ture keessa tokkoffaa immoo keessa kan kee gammaash. qaban kunoo. Sunis salaachisa waan ta'eef hin bareedan. Mansuur kiyya, jaarsi kiyya Mansuur, Mansuur madaaniteen qalamii dibadhu malee viidiyoo naan hin haasa'u. Laa walla. Akkas jettee hojjatan amma dhugamatti isa fakkaate shakki shakki jedhaa oolan kaa, yaa rabbi kiyya. Waayee naatii san duru. Basaa akka Mansuur barra na kadhata. Baay'ee na kadhata. Mansuur, thank you, thank you. Yoo tani profile Mansuur godhatee si kadhata. Fatiha. Fatiha, yoo tana profile Mansuur godhatee tiniin dhiirri biraa si janajjanaa jira, giftiti. Moo viidiyoon agarsiisa ta'u? Viidiyoodhaan haasofna bar. Maradhu. Gowwaadha. Wallaa buna kana dhuguu dadhabe birra jisaani. Waa diyaaspooraan biyya alaa jedhani. Diyaaspooraan biyya alaa xutmaajaadhaanii footoo ergii jedha jedhan. Achiin ani immoo akkasin jedhe. Maali, Mansuur qullaa ka'een erguu diyaaspooraadha paantiidhaan erguurraan jedhe. Ee, ati baddee godhi gana ina salphatte. Intal rahaa meetti naa hin hubannaasi. Gaaf takka illee ani jechuun shamarran Oromoo keessaa jaalalaaf aarsaa meeqan kaffale, garuu gifteriin tokko jechuudha. Laazimaan Oromoo faarsuun qaba, Oromoodha faarsaan jiras, Oromoodhaan yaani Oromummaa kiyyatti hin boona beektaa, garuu ani Oromoodha jedhee nama giiftii leenca takkaa irratti darbatamee hin beeku. Maaliif akka ta'e hin beeku, garuu natti darbachuu qaban. Takkaa leenca natti hin darbanne, ni beekta gaa. Asirratti sameetu hin jira. Lakkisi silaa bicha. Samee hin jira. Anillee sanuma si bichaa miti godhi. Dulloonni bara Lami asirratti laakiin dulloonni bara. Ay, dulloomtu moo dhiifatti akkasuma turta kaa giftiti. Eessa dhaqee garuu emmi emmi maal ta'e? Emmiin eessa dhaqee achi? Wallaahi inuma jira, emmiin jiraachuu jira, ka jiruu isaa ooffataa jira maal. Way jaallatee dhabe, ana jaallatee dhabe mala. Ay, wallaahi laziim garuu hanga tokko jechuudha. Isa isatu nama jaalata dhabe malee si'i miti bar kan miidhamuu qabu, isaa ture kan miidhamuu qabu. Nama addunyaa kanarra eenyuma ol kan jaalatu kan dhabe isa isaa ture kan miidhamuu qabu, wallaahi laziim hanga tokko. Qoy ishee Masri keessa jirtaa? Kinoo Masri keessa gifti tee sargii ajaa'ibaa ajaa'ibaa kana daggasanii. Biyya Arabaa keessa sadarkaa tokkoffaan Masriyyuu, Dubaay matanaayyuu sargiin ajaa'ibaa hin jiru. Maa haga maan fuudhinati? Ookaan maan Maal heerumee? na godha? Isa hadda na fuudhee jee jaatti na hiiku maal naa godha? Dhugaa seete? Dhugaan seen habibti. Hin gowwomin. Dhaqnee nyaannee quba deebina. Nyaannee bashannannee sargii deebina. Waanee naate ayiddilish ayiddile. Amma osoo ani akka kan kee kana barraa dalagee onno akka kan kee kana firii ta'e qaata shanii jahi itti heerumeetiin hin hiika. Fuudhee hiika, heerumee hiika. Shanjaa jettee laalaa boo, shanjaa maaliif heerumta habibti? Maal rakkoo qaba? Zamanatu nutti fide. Amma zamana nutti fide, garuu yoo ta'etti rabbummaan wayyeeffatu. Wayyee habibti Maal albii. godhame zamana? Maal ta'u? Ani amma na nyaachisu, shaayee gubaa na obaasaa, nyaata hin nyaadhu jaalala Mansuuriin. Ani wallaahi hiyyeessa akka kiyyaa qottoo jechuudha, rakkataa akka kiyyaatti heerumurra sooressatti heerumee akka fedhe ta'ee, ani akkan fedhe ta'ee jiraachuun barbaada kana booda. Maaliif na argitee jirta. Ani rakkataa jaalladhee beeka. Rakkataan sun naan taane kalaas. Amma immoo kalaas, wanni hin barbaada, maali maqaan isaa, Mansuur barbaada. Fatii tiyya, qo'ee mee waa takka si gaafadhaan sima. Osoo amma dhiira dureessatti heerumteetiin akka sareetitti si laale moo hiyyeessatti heerumtee akka ol si hankabaakabee si jiraachisu si hoyi waan qabu saniin? Wallaahi wallaahi hiyyeessa argeetiin jira. Hiyyeessi tolan, hiyyeessi akka kiyyaa tolan jaallatu. Wallaahi wallaahi dhiisan kabajaan fedhani bara. Wallaahi fedhan. No. Ana waan yoo itti aggaatame yoo si Dhage. mudate malee. Kan kabajaan feeneef san dhage, kan kabajaa no. Anillee hiyyeessuma jaaladha dhugaa jettee, garuu hiyyeessuma san irraa na qabaani. Kan qabeenya qabullee rabbinatti hin fidu. Maaliif hin beeku, ani miskiina miskiina bichaan na jala deema. Amma garuu hin fedhu an, dhiisi, akkuma keetii kan hasaaba kee jijjiirama. Anillee Mansuuritti zooruu qaba jechuu, bakka caarataa keessa seena amma. Dandee jaartii adda mataanii qaba bar, mataanii kiyya akkana jedhaa jirti adda qawwee fudhattee. TikTok kanarra Ogeetii. baay'een ajaa'ibaan wanta akkasii maraha nuti TikTok irra turreen irraa akkuma beekutti an jechuun shamarran Oromooti nama silaa jiruudhaan atuun jiru siidaa naa dhaabani maaliifi takkaa namni takka leenca narraan dhoofu diyaasbooraa ta'es ijoolleen biyya Arabaatti kutiyyee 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 qofa naan jedhan. Mansuur garuu Leencummaan sun wallaahi miki maal? Maal bakka leenca sirra kan lakkisiisin jedhee? Wallahi wallahi na Saudii biratti dhaggeeffate maaliif akkas jettaa jedhe. Ani jedhe TikTok irra turee jiran jedhe gandummaadhaan ta'ee maaliin ta'e akka warri TikTok irra deeman kun wallaahi bakka mul'atu bakka namni itti ilaalu malee hin darbatanii waa. Yoon tapha qaballee jedhee jira asliin na moosisa malee namni bira na moosisu beektaa, namni bira wallaahi na moosisu natti hin darbatanii. Maal rakkoo qaba yoo anaaf leenca irra darbatan? Maal rakkoo qaba? Yoo si nyaatee yoo leenci sun ati darbaa laalte. Wallahi aduma. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Raha kootu siidaa siidaa. Ani lakki siidaan fedhu siidaa manna dhaabdanii miti giiftiiti anaaf seenin jira gaafa du'e naa dhaaba siidaa Dubaay irratti sanuu. Wallahi silaa anaa bar siidaa jechuun immoo deebi jedhee nama du'e qofaaf siidaan hin dhaabamu. Nama jaalalaaf wareegama meeqa kaffale, nama jaalalaaf aarsaa Dhageettan. kaffaleefi siidaan dhaabamu. Wallaa laziin batii haadha ganamaan fataa fataa na gooti argama kan kee. Uuy haara bunnuu na jalaa qorre ana. Dhugi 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 anuu dhugeen kee wallahi an jaalala nama rakkoo jira si maaltu si gaafachaa jira laal harrafiitii dhabee jaalala Mansuurii taap taap godhame. Amma immoo Mansuuris yuutuubii qabdaa sila koye. Ee Fatiyaa Mujaahid 32,000 fi wayni subscribe na godhi deemi. Mee wallaa laziin jedhe. Wallahi. Wallaa jaalaluma Mansuurii osoo jettu giifti ta'edha samitti ol tarte ati. Qalbimatti qabdeetiin of ol ol of ol kaasaa jirtaan. Wani maatii ras. Emmii irratti farmasi. Gisee emmii farmasi malee maali bar wanni bar Mansuur bar nutti feemasa godhee malee eenyu feemasa godhaa nutti faarsee feemasa gochuu jira bar. Ee wallahi amma tapha kamuu taphatee bara ashannafamaan jiru jiijii kiyyaa bichaatu ashannafe. Ijoollee hedduu wajjin taphatee eenyumtu ashannafuu hin dandeenye muraniitiin hin fidan. Maashaallah dhalaan teenya garuu kan mallaqa qabu jala ee deemtan ee badee poppoo taatanii haftan wallaahi laziim dhalaan Mansuur Mansuur jettanii marattan. Ee isin salphattan. Wallaahi laziim akka ani an beekan ani zooruma jedheetu isin laalaa jedha. Wallahi miti bar hundi nama ilaali warri giiftaraa hundi Mansuur bira jira. Shamarran dhiira dhiisi ati dhiira dhiisi shamarran hundi urjiilee ilaala maatii kennaa fa'a wallahi hundi nuti ni tujjaa. Naati. Wallaahi laziim ani dhaqee isin laalu just muraniitiin hin fidani muranii TikTok irra gallakkisan malee live isaa jala sin seenu bira isin dhaqu dhala masaa qaabbatu bichaan na guba kaakinu. Si jamma dhiirri mallaqa qabu wallaahi laziim akka control si godha akka televizyiinii remote agartee fuutee bantu televizyiinii feetu ni cuftu feetu open gootu feetu play gootami akkasitti ziqqi kaffi si godha. Never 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 ani dhiirri mallaqa qabu. Maallaqa durummaa akkasii keessa taree miti kan fedhan jiddu galeessa agartanii jiddu galeessa fedhan. Mansuur akkasii miti. Mansuur akkasii miti. Mansuur akkasii miti. Wallahi Mansuur akkasii miti. Akkamiree? Bar ani kan na ajaa'ibu shamarran isa jala deemtee giiftii kennitu na dhibdi dhiira dhiisi. Dhiirri goota yoo kennu. Shamarran uma deemtee mee ana miskiina kanaa dhuftee jechuudha yoo naa kennite inni ani itti fayyadame maal rakkoo qabanii kana miskiintitti rabbiin na kaa'ee jiru kana narra leenca darbitanii nan anaa darbe maal rakkoo qabanii tujaara Qoy ani kan jedhu tujaara namni dubbisanii. Leencummaan sun maaliif ati haa qoy maallaqa qabaa? Qoy mee ani sima gaafadhaayu. Maallaqa moo maal qabda leencummaan sun? Ani garuu rakkataa gargaartaa warra walloo gargaartaa anatuun argadhe garuu qaxxataa warra walloon gargaara warra warra keessatti darargu. እርስ በርሳችሁ ተሰጣጡ። እኔ አልሄድም፣ አልሰጥም፣ አላይም። ፈቲያ ትላንትና እዛ ነበርሽ አሉ መንሱር እንጀራ ቱርተ jedhan kalee. Habaaboo sadii maaliif kennee? Habaaboo sadii kennee. Waan biraa wallaahi nan du'a malee. Waan guddaa Maarakkatti. billaahi. Abaaboo kennee. Ani isumaayyuu nagar isuma live irras inumaa nagaru ani live irras ijoolleen murtee viidiyoo hedduu bichaa agaraan. Kun dachiin naan mara bakka rafiitiin qabu dachiin naan mara. Sababa Mansuur Jamaal. Mansuur madaanicha jedhee baafadha maqaa isaa. መድኃኒት በሽታሽ እንዳይሆን መድኃኒቱ ቀርቶ እናቴ። እሱ ተከታይ ብዙ ነው። dhalaan biyya keessa isa ተከተልቲ ta አውሮፓ isa ተከተልቲ ta biyya arabaa isa ተከተልቲ mucaa dhiisaame. Shamarran Ameerikaa jirtus, shamarran Ingiliz jirtus itti caale maali ati biyya Ameerikaa jirta maaltu si bade obboleetti xiyya nuti biyya Arabaa gubannee jirra. Nuti gaddisa ijoollee shamarran biyya Ameerikaa fi Awustiraaliyaa maarree kana jirtan nu dhiisaanii tujara xiyya nu dhiisaa. Maal taatan isin? Eni ta dabbaa qabdu jaaladhaa jedhe ati dabbaa qabdaa Fatiyaa. Allah amma taajaleetiin ispoortii galee bitii kun warra huqqattuutti hin jira. Duraan dabbaan qabu. Dabbaan kiyya. ወይኔ እናቴ ኡፍ። ወይኔ ጥሩ ነው ጥሩ ነው። Bittun dabbaa irratti jiru. Ispoortiin deemaa ispoortii deemeetiin dabbaa baasa. Nuti wallaahi shamarran ani shamarran Ameerikaa jirtu, shamarran Awustiraaliyaa jirtu, shamarran Ingiliz jirtu, shamarran Kaanaadaa jirtu, shamarran Jarman jirtu, Awurooppii keessa jirtan. Adaraa nuti isaanii warra tujjaaraa ta'an. Isin tujjaara maalitti gootan? Nuti kushiinaa namaa keessa kunoo yoo dalagaa dhabne akkana mana teenya. ነው እኔማ አለኝ ግን እኔ ለሱ ለዚህ ሰውዬ አይደለማ ያስቀመጥኩት እናቴ፣ ለክፉ ቀን ነው ያስቀመጥኩት። እማንዬ ለክፉ ቀን ነው ያጠራቀምኩት። ትቀልጃለሽ እንደ አንድ ቀን ወጣ ያደረግን ጊዜ ተይው የብዙዎቹን አይን እንቀይራለን። Dhalaan Oromoo jaalalan beektu jedhan kinoo Fatiyaan ምሳሌ isin taati wallaan asim jaalala jaalala jechee masawaatinatti isin kafalte. Wallaahi wallaahi isin silaa jechuudha. Leencala mana manillee darbitanii dhuftanii silaa nama taatanii jaalala akka kootii Oromoo shamarran Oromoo keessaa kan beeku ni jira. Daffar. Wallahi dhalaan Oromoo jaalalan beektu, dhalaan Oromoo jaalala namaan kennitu, jaalalan beektu jedhan. Wallahi lazim jaalala ajaa'iboo beekna sanu ka lubbuu ta'e isin dabarsine si waree si si maal lafaabbiin. Fatiyaan ispoortii hojjetaa jirta. Yaa Fatiyaan ispoortii dalagaa jirti. Maaliif jennaan Mansuur dabbaa jaaladha jedheetiin interview irratti dubbatee jira. ወንዶች እኮ እሱን ከባል እኮ ግድ ነው ግድ ነው ግድ ነው ማንኛው Mansuuriif jedhu dabbaa baasutti hin jira. Maaliif because isaa wajjin inni dabbaa barbaada beektaa akkanatti himettis keessaanis natti himatee jira dabbaa qabdu intala qaraateen barbaada durbummaan barbaadu jennaan atuma barbaadde iyyuu ni jiran jedheen. Durbummaa immoo ka ji'a meeqa ka torbaan meeqa? Wallaahi wallaahi maaltu beekama wallaahi ni ይታወቃል። የሰው ነገር እኮ አይታወቅም። Maa ka duraa sirriitti hin fudhanne shafshaf godhee dhiise. Waayine maa tuttuqee dhiise ka duraa maa dhabdatteeti immoo hin deebi'e siin jedhani. Shukku jedhee Fatiyaa waan beekturraa giiftiti. Ani dhaloota biyya keessatti inni beektaa. Garuu dhiirri martuu fudhatee hin danda'u bara dhugama. Wallaa lazim dhugama kun hin kakadhaa dhiirri martuu godhe. Namni leenca irra oofu dhufee jira. Qoy silkii fidadhee dhufanii barabbadha. ወይኔ ሞትኩ ዛሬ። Tokko lama sadii hirka darban. Eenyu si darbu jedha Fatiyaa? Eebade. Wallaahi wallaahi naan darbanii ni beeka beekaa taniyan. Wallaahi leenca darbu hin jiru malee. Dhugama bar serious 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 haqiqatan haqiqatan kama dhugaa jechuudha qallitti jiru kama dhugaa kama dhugaa. Bakka mul'atu Yoo kan ani siin faarsa wallaahi atu naa kennitani suuraa keessan leencichaa wajjin maxxansee si faarsa maal rakkoo qaba? Qoy ani leencuma kana rabbii kee osoo danda'ee sii kenne. Akkumatti kennama wallahi sii kenna. እንዴት ነው? Hin dandeessu biyya biyya arabaa jirta habiibti qalbii atu dandeesse naaf kennita rahayyee. ወይ ማማት የዳ mallaqa gaafata leenci sun. Eda mallaqa gaafata. Doolaara 500. Hiich. Wallaahi doolaara 500 naate an ji'a meeqa na jiraachisa doolaariin 500 ji'a 6 na jiraachisa. Baaseetiin namaan darbadhu hin danda'u humna hin qabu waan nan namaa darbadhu. Garuu nama tokkotti darbachuudhaaf yaada qaba gaafa dalagaa ta'e. Mansoor irratti. Nama wayii irra darbuu barbaada. Maal maal inni tujjaadha. Narra darbuu addaa bannaati anumatti himime libbee irra gaagaa. Laala iluu irra darbuu barbaada. Ani ma akkas taanaan kan dhiirri amma dhiirri Awurooppaa ofii isaatiin na jala yaani isaanuma kadhadheetiin hin ergisiisa leenci sun doolaar 500 taanaan immoo baguma shukkunatti jette Fatiyaati. Ahun inni Doolaara 500 namni sirratti darbannaan baratu ati teessu wallaahi wallaahi silaa leenci kun ji'a 6 si jiraachisa. Fatiyaa sagaleen kee sirrii miti jedhan. Fatiyaa. Akkamitti? Sirrii miti amma sirrii ta'e qurratte qurratte jedha wanti ka'e. Wallaahi kuma leenca naa kennite ittiin lakkaa'ee wajji. Habiibti. ፈቲያ እኮ ቆንጅዬ ናት። ወላሂ ለዚህም እኔ እቺ ልጅ ምን አባቷ confidence ፈጣሪ አነሳት እንጂ ስታምር ወላሂ ለዚህም እኔ ሁሌ ከምንም ነገር dimple ሏን ነው የምወድላት። እኔ አለኝ እኔም በአንድ በኩል ግን በጣም የምወድላት ነገር ብኖር dimple ሏን። Dhalammaan bifa qabdu maalumaaf sila dhiiruma jala fiidi. Dhiira jala hin fiigina alakka dhiirri sin jala haa fiigu. Amma dhiirri meeqatu jala fiiga Fatiyaa osoo ati TikTokii kanarra kostarra jettee tsidditi jettee dalayde. Fatiyaati jedhee na Mansuurimmaa dhagaye Mansuurimmaan kunu akkana barii kan kee akka dhufaa ture sila. Dabbaa tan teessa kakkalattee giiftiitti afuu afuu jennaan natu siin jedhe. Rahawa araba hin jiru. Hojiin ni jira. Karaa raasal keemaa deemuudhaan hojiin hin jiru. Mansuur maaraat torma. Hin jiru hojiin qabdu. No, ani wanda isaa 5:30 ka'e isaa 5:30 ka'e kushiinaa tsadda'ee geessee nafa dhiqe shaaworii seenee uffata weessa kakkalee taa'aa jira. Raasal keemaa deemuudha. Duraanuu rafa baran sa'aatii kana. No, ani ko duruun በዚህ ሰዓት ተኛለሁ. Sa'aatii kana hanga sa'a 12 ni rafa dalagaan qabu duraanuu sa'aatii kana. Har'a garuu sa'a 10tti deemonna ta'eef raasal keema kushiinaa ምናምን አስተካከlaa ture malee dalagaan qabu hanga sa'a 12 yeroo kamiyyuu akkas ishii. Guyyaa hadhaa. Jumaa Guyyaa har'aa immoo jum'aa jum'aa immoo niitii niitii awwalaa biratti nyaatan namtichi kee niitii sadii qaba. Niitii awwalaa biraa salkeemaa deemnee achitti nyaatan waan ta'eef misaan dalaguan uffata ijoollee qopheesse kushiinaa amma as keessaa nyaata minaamina fuudha nyaata kan timaatima minaamina fuudhadhee ni deema bakka. Bulii lamaaf raasalkeemaa tura ni deebi'a. Akkas jaartii sobiraa kinoo jaartii ajaa'ibaa tan bifa qabdu sanuu. Raa Beirut jirta saa? Abu Dhabi jiraan Imaaraat. Indee maaliif xalaba jirta? Ee. Maaliif hin baane ree? Ba'ee hoo maa meeshaa dhiiraa fedhamu maal asaraba? Maal asaraba giiftiiti erga mallaqni naa kafalame erga nyaadhe erga freedomiitii adda erga natsaannatii qabaadhe erga gammachuu qabaadhe erga waan barbaadu uffadhu maaltu na barbaachise wanni narraa hafe meeshaa dhiiraa bicha meeshaa dhiiraa moo hin fedhu osoo arga iyyuu ni muraan akkas dhageette dhageette giiftiiti faayidaan qabu kaa xiqimiin qabu dhageenye. Naa booddee maaliif murta itti murii meeshaa dhiiraa auzu billaahi. Toobadhu boo auzu billaahi. Hin to'ibadhu. Dhiisi an to'ibatu giiftiiti. Akkamitti ilmaan akkamitti ilmaan arganna yoo ati meeshaa jaraa murte? Kamaraatu miti ka'ani. Ani kamaratti kamaratti dhufirraa muraba. Ani kamaraa maan muru hundee isiniif dhiisa. Si si haa murane dhibu. No. No, ani lakki maraa muru bar xiqqoo operation isinii godha. Taattiin godhaati kuma Ani 2000 hin galchine hagamma ofii kana jala jiru nama 60 nama 50 akkas 1000 bicha hagamma. Innaante ani warri na jala jiru qoy yoo na bira dhuftan harki keessan akkanatti kaatee nan qollofamee dhufa. Ani garuu anis hin gaafadhu ani tap tap godhaan jedhuun bu'aan qabu waan ta'eef. Wallahi namni si jaallatu leenca kana booda leenca narra darbaa jedhu. Leenca narra darbaa jedhe. Mee ammaan boodan kadhadha kaa giftii tee kamaati calaaf na goote gurratti. Anaafuu jette ijoolleen sugar daddy baay'ee qaba akka tiktookii kee jala fiigu. Amma jiran na fakkaate. Dhaga'i amma isaan bira galgala natti fakkaate. Ijoollee hedduu jira sugar daadiiwwan tun tan gara Awurooppaa tun hin kadhanna ka amma jilbiinfannee. Jabaa jabaa jennaan har'a jumma si haa murani. Wallahi ani garnaa Block godha. Lamaan taanaa darbu turan wallahi warri taasisaa godhaa jirtanii. Umar Kadir deebistee waa barreessitee Akkuma Block. Tabii keessa nanaaf akkaniin kan Narraa si qabe maal qabda? Mallaqa qabaannaan ani narraa sin qabe taanaan kinoo akkanatti isin qopheessa ofii kiyya. Mallaqa bichaa fidaa. Mallaqa bichaa qabaadha. Makiinama bichaa na bitaa. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Miti reefatiyyee? Follow wal godhaa, follow wal godhaa, follow wal godhaa. Wayi Fatiha. Anillee follow sin godha. Astaghfirullah lazim. Amma ka'ee mee giiftiiti ati haasa'e. Wallahi ani ijoollee amma achi Ara leencumati boottu kanaaf osoo Mansuuriin keessan beeke Mansuuri misii kadhadhaan isatu aqimii qaba sitti hagadi haa darbu gabsi haa godhu takka. Yaa. Ijoolleen keenya Oromoon illee aqimii qabdu wallahi beekaa natti darbuu dhiisan malee. Mallaqa irraa maal goota jaalala dhugaa yoo siif kenne? Jaalala dhugaa maal naa ta'a? Nyaata naaf ta'a, uffata naaf ta'a, zannaxuu naaf ta'a, gammachuu naaf ta'a. Maal naa ta'a jaalalli dhugaa? Maafi faayidaa? Hayya, ani jaalala dhugaa hin fedhu. Jaalala dhugaa dhibamee dhibamee dhibame nagahe. Shamarran yoo jaallattanii tujjaara jaalladha. Hiyyeessa hin jaallatina. Hiyyeessa jaallanaan akka kootii yookiis yeroo dhuganii guddaa Dhageettan kaakino. Cloroxii dhugdan jette hiyyeessa jaalatu tirfiin Cloroxii. Laali dhage dhiira dureessa yoo jaalatan biyyaans dhiirri sun deemu mallaqni sun nu hafa. Dhiira hiyyeessa yoo jaalatan mallaqnis hin jiru innis hin jiru jiruun teessan kun agartanii nu bar fageessinee yaanna. Ah sammuu ajaa'ibaa qabna. Calawu. Harka wallaahi sammuu ajaa'ibaa akka jechuun Wallaan aziim jechuudha Fatiha. Haqiiqatan hanga ammaa dirasii an dhiirri jaaladhe hiyyeessu dhiira sadi jaaladhe sadiinuu hiyyeessu micatti maaqqaqamee isaan adada isaan rakkatanii hojii boo'ee adada isaan rakkatanii hojii yaadee mallaqa ittiin kennu garuu never. Bakka amma taa'e bakka sadi sila afuraffaa lubboof baasuu edaan jedhe bakka asi sanuu Cloroxii sanuu dhugdeetiin hin gattee ittaan Cloroxii sanuu dhugne ani. Osoo sanuu dhugeetiin hin takkaa namnu naa beeke takki namni naan beene takki inni naan beene. Ayyi dhiisaame. Wallaa qara hayyosiisee yaada ganooma yaada faataare mallaqa jaaladha jechuun nama qoy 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 waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Qoy ani kan hin jedhu mallaqa jaalatuun gadhumma moo xiqqeenuma moo maal jechuu? Mallaqa jaalatuun mallaqaafuu kushiina arabaa tana keessa jiraameen ati hiyyeessatti kan heerumu maali? Umrii kiyya kanaan kushiina arabaa keessa taa'ee hiyyeessatti kan heerumuuf maali? Ani hiyyummaa keessa ba'uuf xaaraa jiraami? Badden talli qaasiyya hin nyaattaa koottu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Wallaahi Maqaa kabaja mallaqa. Haqiiqatan haqiiqatan innis of dalagee of haa jijjiiru. Anis dalagee of jijjiiraa jira. Okay? Ani immoo dalagaa kiyyaan baay'ee takkan boona. Maaliif mallaqa na agarsiisaa jira dalagaan kiyya. Mallaqa ni argadha. Waa ni qaba. Innis waa qabaatu qaba. Hiyyeessa homa takka hin qabne. Ija keessa na laaloo damoo ብር ብር አላቂ ነው፣ ፍቅርም አላቂ ነው። ፍቅርም ነው። ፍቅር አላቂ ነው። አንዱን አፈቀርን፣ ወደድነው፣ ተሰቃየን፣ ተው ነው። ሌላ መጣ፣ እሱንም አፈቀርነው፣ ፍቅሩ አለቀ፣ ተው ነው። ሶስተኛ መጣ፣ አፈቀርነው፣ ፍቅሩ አለቀ፣ ሄደ። አሁን ለአራተኛ ራሳችንን እያዘጋጀን ነው። ስለዚህ ፍቅርም ያልቃል። Okay አባ ዱረ Yeah, of course. ላ ፍቅርም ያልቃል፣ ብርም ያልቃል። በቃ እመኑ kana fudhadhaa amanaatiin inni dhumata amma ጊዜ tokko tokko dhagaa. Isin jaalladhu. Dhagaye, Fatiyaa tiyya, amma osoo ati ni dhageetta, Fatiyaa, አንቺ አሚን አሚን። Yeah. Jaalala dura jaalatte, amma ati jaalala dura miidhamtee waan miidhamtee jirtuuf, wallaa laziif osoo dhiira biraatitti illee dhiyaattee, dhiira san wajjin olii galteetiin tokko tokkotti dhiyaattee, isa wajjin jaalala biraa eegalte, kan duraa san hanga tokko ni dagatta siin hin jedhu, jiru kan kee ni baastan jedhu, garuu hanga tokko jaalala gara lammaffaa kana qalbiin tantee deemti, xiqqoo ofii jijjiirama ni agarsiiftu ofirratti jechuudha. እንዴ ፍቅር እኮ፣ ፍቅር እኮ normal ነው። እንደውም አንዳንዴ ምን ይፈጠራል መሰላችሁ? ሀቂቀተን ከመጀመሪያው ፍቅር የሁለተኛ ፍቅር በጣም በልጦ ታገኙታላችሁ በብዙ ነገር። ምክንያቱም ልክ የመጀመሪያው ፍቅር ላይ ብዙ የጎደሉ ነገራቶች አሉ። እናንተም ብቁ አልነበራችሁም፣ ልምድ ወይ የላችሁም፣ ሰውን ምን ያስቀይመዋል ምን ያስቀይመው ብሎ ነገር የላችሁም። ብቻ ብዙ ነገር ልምድ ትወስዳላችሁ ከመጀመሪያው። ልክ ሁለተኛው ላይ ደግሞ አንደኛው ላይ ያላደረጋችሁት ነገር invest ታደርጋላችሁ። ሁለተኛው ላይ amazing የሚገርም ፍቅር ነው የሚሆነው። ልክ ሁለተኛው ደግሞ happen ሲያደርግ፣ ሶስተኛ ስትጀምሩ ደግሞ ከአንደኛውም ከሁለተኛውም ጉድለታችሁን አሟልታችሁ፣ ራሳችሁን ready አድርጋችሁ ልክ ወደ ሶስተኛው ስትመጡ ደግሞ የሚገርም ፍቅር ነው የሚሆነው የባሰ ሶስተኛው። አራተኛም ስትጀምሩ እንደዛው። ከህይወታችሁ ውስጥ ሰው ሲወጣ ሰውን ማስገባት ነው። ሰው ስታስወጡ ሰውን ማስገባት ነው። የምን ቁጭ ብሎ እያየ ነው እንዴ? ኩማሲ። የኔ ልብ ግን እንደዛ አልለመደም። ረሃ ራሃ ቁርሲ። እኔ ወላሂ ቆይ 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 ቆይ። ኦሮሞ gaafa Meeleen jedhis giifti, ሜለን ጨዲስ። ፍቅር እንፈልግም፣ ብርና መኪና ያለው ወንድ ነው የምንፈልገው። ፍቅር የሚፈልገው ነገር ከሌለ no። እኔ በነገራችን ላይ ረሃ gorsi kee hedduu natti tola. Isinitti tolus qaba. Dhiirri tokko jiruu keessan keessaa bahe, dhiira saniif hin boo'ina. Jiruu biraa eegala. Of sirreessa. Balleessaa keessan beeka. Namni sun maal na balleessi? Nama saniif akkam ta'aa ture? Balleessaa keessanis balleessaa nama sanis control godhaatiniin of qopheessaa jaalala gara lammataa, dhiira lammataa. Dhiirri lamaan sun hunda jiruu ta'e keessaa bahe taanaan tan sadaffaa. Afaan tarte taanaan shanaffaa. Sadarkaa itti fuuf hin dhiisini. Anam hagammaa sadi ga'e. Afuraffaa immoo inshaallah of qopheessaa jira, afuraffaa immoo itti deemuuf. Akkana jiruun baasi, jiruu tan kee keessa seensisi baasi, seensisi baasi. Ol cinqima hin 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 ilaalinaa. Hin ilaalinaa isinin jedhan. Wallaa laziim hanga tokko amma dhiira afur osoo jaalattanii, dhiirri afranuu amalli isaa garagara. Tokko kabajaa si barsiisa, tokko tuffinna si barsiisa, tokko qabeenyaan kan of jaju, tokko kan kijibu, tokko kan moo kan akkamii simeetii kan keessi hin beeku. Martuu garagara. Anama dhiira sadii yoo jaalladhu sadiinuu garagara. Dhiirummaa fannifataniin tokko malee amalli isaanii jettamu hanga tokko wallaa laziim garaagarummaa qaban. Tokko fayyaalessa. Tokko immoo hin kijibu, yaa rabbii kiyya, waynee waynee. Tokko immoo kijibu osoo jettee kadhattee hin kijibu. Dhugama si himu. Ka dhugaa nu himu sun immoo ani immoo na aarsaa, garuu na gisee sanis na aarsus, yaa'u amma ni beekaa fi dhugaa dubbatuun isaa, yaa'u rabbi dhugaa dubbachiisu. Ammallee dhalaa biraatiif dhugaa waa dubbadhuu fi ati natti jijjiiramte naan jedhaa ture duraan. Kanaafuu ወንድ ቢወጣ ከህይወታችሁ ወንድ ይተካል። አካላችሁ አይጉደል፣ ህሊናችሁ አይጉደል፣ ልባችሁ አይቁሰል። በቃ ፈቲያ ትየ ቆይ ati jaalalaan eegalle emmiin booda eegalte moo eegalte? Laa, namichi tokko jaalalaaf of qopheesse. Achiin namittiin beektaa, yeroo itti dhiyaadhee laalu namittiin akkas goote laal, yaani nama duriyyee taatee argamtani, badaa ta'ee argamte. Mucaani. Akkumaan hin galan. Kottu bee Dubaay. Nama gaariidha jedhee yaadu bakka hin argeen beektaa. Achumaan ani wallaahi wallaahi warabbal kaabaa telefoona jedhaanii naasa'uudhaan wallaahi wallaahi hin jalajjalu. Ilaa arraa amata meeqa gahaan gahaan jira. Maaliifi kalaas yaani isa lammaffaa bultiidhaaf yaadee Inni bakka hin taanetti argeen beektaa bilasis yaani waliin jaallanne qaamaanis yaani jiramti bakka bakka hin taane ilaaleeni achumaan dhiise. Achumaan immoo wallaahi hanga har'aa takkaa umrii kiyya kunoo dhaladhee wallaahi erga inni irraa bahe ani wallaahi onnee kiyya keessa namni hin jaalladhe hin jiru amma garuu Mansuur hin jaalladhe hin jira alhamdulillaahi. Fatiyaa hin salaattamii ati? Ee. Wallaahi erga salaatte du'aayi godhadhu. Rabbi akka kan kee akka kan kee fayyaalessi akka kan kee onneen isaa qulqulluu rabbi siif haa kennu. Wallaahi osoo biyya galtee amma fayyaalessootitti heerumtee bar wallaahi nagaan si hankabaakabee si jiraachisasi. Bifa bifan qabda. Qaama qaamni kan kee bareeda. Wallaahi lazii waan dhalaan teenna tan bifa qabdu maalumaaf ofitti amantummaa hin qabne. Anna ajaa'iba bar. Habiibti albi. Anna arse ka ani ani jaalladhee miti ni beekta. Ja no fatii tiyya dhagaye dhagaye mamatii amma dhugaa asufnaa gammaa qallitti jiramti wallaa lazim ati takki biyyi masri sunoo siin taane ummaan tan ta'e fayyite gisee tokko ummaa tiyya na jalaa dhukkuba jettee ture fayyite ummaan ta'e. Allah ya rahmatu kiyya duute bar. Wallaahi Allah ya rahmatu gisee tokko yaa garee ture TikTok irratti gisee inni jettu Muhammad rabbi rabbi nama jannataa godhu wallaa dhiifama sitti kaasuu kiyyaaf dhukkuba waan na jette gisee tokko. Kanaaf jennaan bakki raha ani Thank you. jaalladhee argee jira. Ani hiyyeessa akka kiyyaa rakkataa akka kiyyaa jaalladhee argee jira. Hin fedhu bakki hin fedhu. Ani arguma ummaan kiyya duute dhiirumti na jibbisiiste laal wallaahi raha dhiifama naa godhu ani duniyaa kanarra wanti akka haadha keetii wanti akka abbaa keetii kan duniyaarra si ga'u hin jiru beektaa. Ani onneen kiyya miidhamaadha. Dhiiratti dhiyaadhee dhiirri na miidhuun barbaadu an. Wallaahi yoo qubna garaa haasofne maaliif waan hin dhugaadhaan jaalladhu ni miidhama. Miidhamni koo haadhaaf abbaa kiyya na jalaa du'anii rabbi uumataa na ciibsu isaanittillee isaanii sababa isaaniillee hin fayyine ammas deebi'ee ani dhiira jaalladhee dhiiraaf arabannaati hin beeku an. Kan rabbiin naa katabe naaf haa kennu. Garuu sanaan ala ani Salaam deemee salaam. bilbilee fi ani kabajjanee forever hin ta'u. Oshi hin janajjanini qoyme biyya galtee biyya galuu hin dandeetta paaspoora hin qabdaati. Hin danda'u wallaahi biyya galuu hin danda'u yaani biyya silaa galee ummaa tiyya rahmataan aqibtu ummaa tiyya qaqqabadhee miti. Ummaa kiyya hin qaqqabannee biyya kana baay'ee jibbee du'aan alaali dalagaa jibbee jiruu jibbeetiin taa'aa jira. Namni amma yeroon asirraa kofalee Mansuur Mansuur jedhu dhugaatti fakkaata. Wallaahi ani yaani sammuu kee firii goos. Ati madaaniidhaan yeroo wallalte yeroo waa xiqqoo aarii qabattee dhuftee fanii taata asirratti. Yeroo namni Yaa yaa yaa. jiruu mi'aa keessa jiru amma biyya kanatti han qabamnaan wallaahi wabillaahi rahaa isa rabbiin tokkotti dubbadhu jimaata. Qabamnaan mana hidhaa seena zalaalan mana hidhaa seena waraqaa hin qabu kara biyyaa galuu hin danda'u deemtee dalagachuu hin dandeessu waraqaa malee namni si galchu hin jiru beektu. Baay'ee Eshi rakkoodha gara beektaa. Suudaanii hoo hanga Kanaaf jenna an no kanaaf hanga Suudaan hanga Suudaanii hanga deemuu hin Suudaanii dandeettu? deema hanga Suudaanii deemuun hin danda'a. Ukkoo hanga Suudaanii yoo deemte Suudaan irra immoo makiinaan ni deebita kaa. Hin danda'amu silaa ummaa tiyya biran hin deema kaa. No Silaa kinoo rabbii ijoolleen rahmataan hanga as Suudaan dhiisu asiin hin deemu makiinaadhaan. Suudaan irraa Hin gara biyya danda'amu keenyaa galuu hin qorannatu jira danda'amu. karaa Gondar hin dabarfachuu hin danda'u. Karaa Gondar rabshaa jira kan Okay. danda'amu siin dabarsu. Okay. Kabbaaduu suunu. Bakka Dubaayin deema silaa galee garuu hin jiru. Wallaa anuyyuu as dhufte Carraan siin jedha bar wallaa lazim natti si fidaa ture ani si gargaaraa silaa. Abshir abshir inshallah biyyillee nagaa taatee yoo wanti jiru kan sirra taate biiznillah ni dhufta. Ani si gargaara ishee. Kabbaar no. No Gisee tokko tokko ati social media kanarra yoo kolfitee taphattu beektaa, namni gubbaa kan kee malee keessa kan kee ka beeku sii fi rabbii bichaatu beekaa keessa kan kee. Muhammed maraafuu rabbi khayraa godhu. Taphadhu ati, fataa jedhi, waan argite irratti, waan dandeette irratti, giftiti. Yoo taccirno garuu Comment jala dhufanii an qullaan deemu raahaa duraanuu na beektaa, mataa qullaa hin sirbu, dhufeellee hin sirbu, an badaa hin sirbu wallaahi. Garuu dhufanii waan isaan hin naqnetti namni fataa of gochuu dhufa. Ani nama Namuma akka aare jira, nama madaanii olii gadi ooftu jira. Isaan bohaarsuudha jedheetiin akkas ta'a malee, of bohaarsuudha, nama bohaarsuudhaaf malee, ani yookiis jireenyi natti tolee yookiis jaan nama arrabsu wallaahi an deebiin laaddus rabbiin kan dalagaa keessan isiniif jira. No, si dhiisi giftiti, namni maan hin arrabsamne hin jiru bar. Namni social media irra jiru martuu ima ima arrabsan, nama maraayyuu giftiti. Ana waamee kanaan jedhaa jiran comment kee osoo dubbiste garuu bootaan kennini fati ilma namaati. Namni yoo bootaa kennitee fati asi maraacha. Wallaala si waan ati hin taane taate sin jedha. Waan ati hin goone goote sin jedha. Namni si maraacha. Garuu ati rabbii tokkochatti amanii, yoo salaat salaatte, wallahi rakkaa lama salaat du'aa godhadhu, keessuma keeti bakka. Keessi kan kee qulqulluu taanan rabbi akka namaati miti. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanaafuu ati du'aa godhadhu, waan maraafuu rabbi si halaafisu. Kaachirraa hafe immoo namaaf cinqiin kennin, comment off godhi. Yoo viidiyoo dalaydu comment namaa yoo kasin cutu si cinqu taate, yoo comment namaa sitti dhagamu taate, comment off godhitiin cufi, comment dalagi. Namni viidiyoo ati dalayde san yoo gaarii dhooka jedhu taate like haa godhu, bira haa kutanii saniin booda. Ati cinqii yoo bira dhiisi. Ani viidiyoon cufu, commentiin cufu, waan fedhan haa jedhaa oolanii, dantaa kiyyaami. Bakka ilma namaati. Ilmi namaa yoo akka kan kee ta'uu dadhabe, laali, yoo akka kan kee ta'uu dadhabe, yoo akka kan kee like argatuu dadhabe, hinaaffa. Yoo bifallee akka kan kee hin qabaanne, hinaaffa. Yoo immoo akka kan kee confidence qabaatee TikTokii kanarrallee hin baane, hinaaffa malee namni TikTokii kanarra jiru martuu munaafiqa. Fudhadha. Kamtu sheekaa, kamtu aalimaa, kamtu swaalii, kamtu quraana qara'aa jira? Ijoollee muraasa kan quraana qara'u. Ijoollee muraasa sanuu kana kan quraana qara'u sanuu dhaqanii laalan. Muuziqaa kana laalan. Ta'ee geessi hudduu fi harma isii anxalaxalaa dhufte tana laalan. Yoo ati sirba sirbite, yoo ati quraana gadhiiste, garaagarummaa laal. Anam waan hadiisa wayii gad lakkise namni kun hin laalu. Takkatu muuziqaa wayii gad lakkisa, namni 40,000, 30,000 yottu laala. Agartanii? Kanaafuu TikTokii kanarra parsantiin osoo kaa'in naan jette, 100% keessaa 98% munaafiqa. 2% kan xiqqoo waa'ee Huseenii maqaa isii, maqaa isaa, ijoollee muraasaanii kan hin beeku, kan quraana qaranii, kan isliminnaa annatsatsaran. Ati hoo zaseem ነው. Ani ofuma kiyya irraa eegalee jedha. Garuu an comment jalatti nama arrabsu. Maa qaama isii kana qulqullaa akka boqqoollaa akkanatti hin finne. Never hin arrabsan. Dantaa isaaniiti. Yaada isaanii. Hindi ani waan ani waa'ee jiruu xiyyaa malee waa'ee jiruu namaa keessa nan galchu. Yoo waan gaarii wayi ta'e like ni godha. Itti fufi ni jedha. Wanna gaarii akka kam meeqa keessa sanuu kan comment kennu. Kan achirraa fi garuu wallaala zimmee rahaan comment maraa haa agarre bakka wayiititti jedhaatiin naa barreessa. Abadan abadan hin kennu, comment illee hin barreessu, like waan gaarii arge like godhee bira dabala bakka. Tokko tokko comment kan kee jala seenanii ati musliimaa miti isin jedhan. Yoo peejii isaanii keessa seentu sirba ashaangulliitii minaamina taniin tacaffartu saniin gallakkisan, muuziqaa toofiitii gadi baanii caffaran, ahaa, muuziqaa erga akkana babbareedni gallakkisan, erga peejii isaaniitirra muuziqaa post godhan, wanni isaan aarsu maali? Just an confidence kiyyaan baheetiin waan sirbee waan ana ta'uu dadhabaniif malee wanni biraa hin jiru. Namni sun dhugaa kana nama anarra gara rabbii dhiyaate yoo ta'e qur'aana, hadiisa, wanna adda addaa gallakkisa. Social media irra, TikTok irra maal asaran? TikTok irra immoo okay haa banatan, namni martuu waan sirbuuf caffaruuf miti kan banatu. Nama gorsuu ni danda'an, wanna khayrii dalaguu ni danda'an. Wanna khayrii sana erga hin dalagne, never. Sila onnoon bantu fatee muka onnoon hin jiru essi. Dhugaa wallaahi nama jiru, wallaahi ni jira. Ah, aboo qilleensa wayya dhiis. Ni jira, wallaahi ni jira. Nagaa Waaqayyo, nagaa nagaa ahlan. Kanaafuu namni tokko amma ለምሳሌ kiristaanas ta'u mazmuurii waa'ee rabbii isaa matsaaf quddusii kanneen nama barsiisu yoo ta'e dhufeetu sin arrabsu. Rabbi gara karaa qajeelaa si haa fidu, rabbi si haa qajeelchu jedha. Musliimas taanaan rabbi hidaa si haa kennu, rabbi si haa qajeelchu jedhee bira kuta. Kan imaana qabu keessa isaati. Kunoo ati musliimaa miti hin taa baalagee maali, gimmaashni arraba, gimmaashni gorsa. Kuni munaafiqummaa malee amantiin namni keessi isaa amantitti amane never never. Alhamdulillah rabbil alamin, dantaa kiyyaame. Ani garuu yoo viidiyoo dalaguun, yoo viidiyoo dalaytan, yoo waa post gootan, namni yoo isin kan qeequ, namni qeequ sun akka isinitti dhagamu ta'e, yoo ka isin aarsu ta'e, of godha comment keessan. Yoo social media irra yoo baatan Waan kan Maama. Yoo ati waa gorsituu iyyuu bara sirra ga'e anama viidiyoo yaa dalagu fatiitiyo. Baangaalii hojii ግንኙነት godhinaa, dhalaallee dhiirrillee Filipiinii biran deeminii, dhalaanillee zeega adda addaa hojii ግንኙነት godhinaa. Gaafa biyya galtanii heerumtan jiru teessan diidanii ግንኙነት isin gootan ግንኙነት addaati, dhiirri kennamu akkasitti isin godhuu hin danda'u jedhee viidiyoo dalanaan raahaan zeega biraatti heerumte, raahaan jaarsisii zeega biraatti, raahaan dalaga akkasii dalayda. Kana beekuun dirqamaan zeega biraa hojii ግንኙነት godhuun narraa eegalamu. Mikinaatu social media irra ilaalanii, waan social media irra ilaalan Google irra search godhanii, wanta search godhan san dhalaa ta'e narra dalagan. Dhalaan ta'e nama galtu dhiira miskiinatti heerumtu, dhiirri miskiinni sun akka sanitti godhuu baannaan ni tuffatte, akka qoshaashasitti ilaalti, akka xurii wayiitti ilaalte tuffatti. Dhiirri maaliif akka kanaan taaneef? Kanaafuu dhalaanis of sattaraa jennaan, waynee comment isaan na arrabsan, waynee waan isaan naan jedhan ግን dantaa kiyyaa miti, just ani of beekasa. ፈቲያ ፈቲያ እኮ ቆንጅዬ ናት። ሁሌ ነው የምላት ፈቲያ። ፈቲያን baay'ee bareeddi siin jedha namni baay'een. Thank you, wallahi galatooma habaayee Oromoo koonaaf galatooma, naaf jiraadha, umrii keessan naaf. በጣም wallaan ijoollee shamarranii bareeddan jedhuun yaa'u takka tokko taate malee. Siif hawwaan yoo ati sargii fedhaa foolgida jaartummaa ilaali, jaarsi kan kee gizee ati dalagaa deemtu, warabban kaabaa gizee ati dalagaa deemtu, mee ati kaayiroodhaa jaalladhuuti dhiira wayii jalajjanuuti taa'ee si adeemu, yoo biyya keewwatee shamarran afur shan walitti waan fedhe godha. Dubaay kaawwatee, biyya alaa keewwatee gadi hin taa'u dhiirri, wallahi dhiirummaan dhiirummaan amanamtu hin jirtu. Dhugaa rabbii siin jedha, hojii TikTokiidhaaf wajjin maraatani. Warra sargii hin godhanne wayya laata warra wallahi akkamitti biyya kana warra abarii ni seenoftaa, ni seenoftaa, wallahi akkaataan itti biyyatti gatti hin jiru yaani rakkoodha, bakka rakkoodha. Ani wallahi jaaladheen seen kana nas keessa taa'aa jiru, wallahi wallahi dhiirri biyya kanaa wallahi sitti himee jira. Wallahi maqaa dhahuun barbaadu, intala tokko baay'ee jaallatti, mucaa tokko beektaa, bakka isiin jirtus maqaa dhahuun hin fedhu. Ni beekta, nama social mediaadha. Wallaahi wallaahi jechuudha, silaa ana hadha 30,000 namni naa kennu jiraate, namicha sana miidiyaa irra gabbaaseetiin awwaarradha. Maaliif jedhu, mucayyoon sun baay'ee jaallatti, baay'ee kabajti, isaan wareegama meeqa kaffalti, garuu inni asitti waan hin taane dalaga, waan hin taane bira dhaabbata, bakka hin taane deema. Baalagee መጨረሻ baalagee beekta. Ani wallahi dhiira jibbee yoon siin jedhe na amantaa? Rabbal kaaba kaayiroo tamanyaa taate maali, du'a tamanyaa, wallahi du'a tamanyaan kaayiroo tamanyaa oolu. Abshir, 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 immaatii abshir. Garuu amma ጊዜ maanatti fakkaate zamanuma dhalaanis eegee si harramatu dide, dhiirris gadi taa'uu dide. Laa ilaaha illallah, yaa rabbi kee nu baasi kaa, nu baasi, nu baasi wallahi. Wallahi ammoo HIVnis guutee jira biyya kana, beektaa, nama sodaachisa, wallahi baay'ee nama sodaachisa. Beektaa, yeroo ijoollee tokko tokko amma wallahi wallahi amma aslii faani argita, namni aslii duriyyee jedha miti, wallahi namni akka jara aslii jara mubaarak, namni akka jara waan hin beekuuf miti, akka jara kabajaman hin jiru. Beektaa, yeroo tokko tokko sagaxee sagaxee rabbummaan abaaree dabarta. Wallahi fatihaati rabbi si halaafus, asitti illee du'aa isii godhaa jiran, akkuma garaa kan keetii rabbi nama nagaa rabbi sitti haa qabu jedhaa jiran. Har'i guyyaan jum'aa ani sitti dabalaafi wallahi asi rabbi rabbi wanni garaa keetii yaadde, wanni ati yaadde caala, wallahi riskii bal'aa jaarsa laale cinqii keessa jirtu kana keessaa si baasu rabbi siif haa hiru. Ya Rabbi, wallahi amin, wallahi amin, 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 wallahi.